Yaa mul'isu inni. Takkaa natti agarsiisa screen godhadhu. Bilaalitti ergaa okaa. Screenshot godhadha. Asli awwaliin galchi Awwal Muhammad nama jedhu sana. Eshi natti agarsiisa screen godhadha screenshot godhadha. Jaalallo yeroo tokkicha kunoo dafaa kaafadhaa amma warri jala jirtan hundi keessanuu. Screenshot godhadhu Fatiha hundi keessan screenshot godhadha. Hin taane daddafanii kaas. Maal jette? Al xiqqoo xiqqeessa xiqqeessa Ni xiqqeessa. xiqqeessaa xiqqeessi ni deema. In mul'ata. In mul'ata in Ni mul'ata. mul'ata mul'ata. Okay. Mee al tokko ban al tokko ban. 1000llee qubee barreessanii achi boodaan yoo lakkoofsa barreessanuu Al asli. tokko ban mee jaalallee. Jaalaloo al tokko ban. Mite? Isin ergeera Bilaal erga hayyee. Ayyee ayyee. Bani. Salaam alaikum. Screenshot irraa fudhadha egaa. Raabii dubbisaa ustaazi Sheekot Shamsalaam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin fudhanne barna didanii kan jira shabakan didee. Warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama yeroo illee isin jalaan fudhadhu. Dubbadhaa Isin jira. arguu kootiin hedduu gammadee jira. Ji'a tokko dura ummaan koo kara fuula rabbi na jalaa deemanii turanii. Isin akka du'aa naa gootanii isin Bilaal messenger kuma irra si ergeera. 50 ni galcha inshaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Maal jedheenni? 50,000 ni galchaa ji'a tokko dura ummaan tiyya akiraana jalaa deemanii. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi isaanii haa araaramu. Amwaata Islaamaa maraa waliin Rabbi isaanii haa araaramu. Araaramni Rabbii dhaqqabee qalbiin tantee haa fayyitu bi'idhnillaahi ilkariim. Allahumma amiin. Ee qalbiin tantee haa fayyitu. Rabbi isaanii araaramuu fi isaan ganda nagayaa keessa jiraachuu hirriba keessatti argi bi'idhnillaahi ilkariim. Qalbiin tantee qaba haa jettu abbaa kiyya. Dirri kee lafa haa Amiin. ta'u. Ee horii dhattamma kennite kuni buqqaa qadaada rizqii teetii haa ta'u bi'idhnillaahi ilkariim. Hayyee. Hayyee ulfaadhaa. Jazakumullah khair barakallahu fiik. Ibraahimii san galchaa gizee tokko doktora Naadi Dena. Mee Ibrahim. Ibrahim Doktor Muhammad Asli jedhama. dhiifama bara hin fudhanne akaawuntii an akkan arganne wifi na dide. Bilaal arganne mudhiskaati. Argadheera. Hin arganne screen hin godhanne network hin qabu beektanii saniifi. Aloo. Oo. Oo Abdi. Naam fayyaa. Waalaikum assalaam. Jirta. Fayyaa. Baga jiraat. Kun screenshotii godhame. Eenyuun namni sun ka seenuu barbaadu? Screenshotii godha dafa. Ayyee. Fudhattee Fatihaa. Ayyee. Lakkoofsa 9 barreessiyee. Maqaan guutuun hin mul'atu. Fatihaa fudhattee. Lakkoofsuma galchi jennaan lakkoofsa. Okay, lakkoofsa yoo fudhachuu Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii? Jira screenshotii yoo godhuun beekne dhageeffadha. Dhageeffadha. Dhagaya. Leencaan dhufaara. Du'aayii barbaadanii nama du'aayii barbaada hin dawwalame. Lakkoofsa barreessi commentii jalatti yookiin ababaa kenni saarii. Leenca dhufee 100,000 guutaarra. Du'aayii bareedaa qopheessaa keessummaa mushurra dhufaara baaba. Du'aayii bilbila. Ayyee Doktor Asli carraa nu kennanillee ka akkasii sheekallee dubbifneetti niin du'aa deeffananillee akkasii Sheekh Abdusalaam baga nagaan dhuftanii baga jiraattanii akkasuma baabaa Sheeriyaadillee hundi keessanuu har'a isin dhuftanii tiniin asirraa qulla galuu hin dandeenyu. Anillee 51,900 boru ganama isinii galchaa, amma already ergee jira iyyuu akkaawunti irratti jechuu barbaada. Du'aa isinitti nu godhaa. Waan pirojektii wayii qabaa, pirojektiin suni asliin keessatti hin beekaa, du'aayii akka hafuura godhatu, wanti sun hafuura akka godhatu du'aayii naa godha sirriitti. Dhugaa dhugumaan dhugatti wanta agartanii jabduudha, waan ilmaati, waan ilmootii, sirriitti akka hafuura godhatu wanni sun jedhanii du'aayii naa godhaa jechuu barbaada akkasumatti isinitti. Izni Rabbiitiin homa ati dalayde kulli hafuura Rabbitti haa godhu. Izni Rabbiitiin wanni harka kan kee dalage kulli waan hafuura hin qabne hin ta'in. Aamin, aamin. Waan hafuura qabu malee, waan quwwaa qabu malee Rabbi sin dalaysiisin. Aamin. Malli itti bahe illee haa kufu. Ijji hamtuun laalte illee haa deebitu. Aamin, aamin. Izni Rabbiitiin qalbiin sharrii qabdullee qabeenya keetiif diina diinagdee keetitti mala Karim. Milkaa'ina haa argatu. Hayyee. Aamin, aamin, aamin. Taarii lakkoofsa tokko barreessi. Akkasii. Ijoolleen monitor harkaan godhaa takka. Hundi keessanuu baga jiraattanis ni jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ulfaadhu abbaa kiyya. Ulfaadhu. Assalamu alaikum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullah. Taaraa lakkoofsa tokko barreessi taarii. Anillee inshallah 15,000 galchaa, niyyaa wayii qaba, akka niyyaa san Rabbi naa taasisu du'aa naa godha. Waan ati jette Rabbi haa dhagayu. Shanachi kee Rabbitti ol fuudhamee qullaan galin. Intala yoo lafaa dubbattu sama'ii Rabbi jalaa dhagahu Rabbi si haa taasisu. Eegu hundi gaafii keetii deebii haa argatu. Tana bichaa miti, hommaan ati itti ajjamtu martinuu duniyaa akiraadhaaf. Muraada kee Rabbi si haa guutu, haadha tiyya. Hayyee. Salaamu alaikum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullah. Anillee maqaa Ustaaz Sheekh Abdusalaam Daawwaatiin 20,000 nan galcha, du'aa naaf godha, haajaa wayiin qaba. Maqaan kee haa tolu bi'idhnillaahi ilkariimi. Dhamti teellee haa bareeddu bi'idhnillaahi ilkariimi. Bineensa harka Rabbi sin buusin. Bakka yoo firaasha ol korte gabiin bultu Rabbi si haa fidu. Gurbaa garbuu yoo fixate si nyaatutti Rabbi sin fidin. Yoo qabaatte ka garbuu nyaatee sillee wal bira nyaatu Rabbi sirraan godhin. Ilma waliin leeylii salaattanii Daarussalaamiin gaafattan Rabbi si haa godhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Aamin. Sara. Wayyi, assalaamu alaikum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullah. Dhufaa jira maqaa isiitiin. Haajaa waan barbaaddu ustaazatti himadhu, Saara. Ishi, akkam jirtu jedheera hundi keessanuu. Ahlan sahlan. Akkam jirtan, nagaa? Alhamdulillah, nagaadha. Ani waanan seeneef abbaa manaa koo waliin birri 60,000 erguun barbaada. Allahu Allahu akbar. Du'aa naa godhaa, Rabbii jaalalaan nu gidduutti jaalala akka uumu, akkasumallee nagaan akka wal bira nu ga'u baay'ee yaadeen hin jira. Du'aa akkanaa gootanii barbaada. Inni immoo anaa Akka si maqaa haasee haadha manaa leenca kennuu barbaadaa jedhee bar, birriin 60,000 leenca dhalatti. Ee, leencaadhaatti. Ana kenna. Jarri kun abbaa manaatiif haadha manaati. Leenca abbaan manaa leenca, isiin 60,000. Isiin Dubaayin jirti, abbaan manaa Ameerikaa jira. Dhiyoo kara gara keenya dhufte, obboleettii teenna du'aayii godhaafi baba. Rabbi si haa tiisu, haadha tiyya. Amiin. Rabbi si haa tiisu, jidduun keetiif jidduun isaa nagaya haa taatu. Amiin, amiin yaa Walitti Rabbi isin haa fidu daddafatti. Jidduu teessanii ilmi maqaa fi maqaama qabu haa bayu. Isin lachuu jidduun teessaniif jidduun Rabbi araara haa taatu bi'idhnillaahi ilkariimi. Waan Rabbi isin kenne hammaarriin hin fixin. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Sheeka kiyya, kee nama wayitti bilbilee kana bakka kanaa hiriira jira jennaan, eessa jirtan jennaan as jira jedheeni, mee yoo dhufe onnaa seensisa inshaallah, nama isinillee beektanii. Shee muftii, sheeka bunni yookaan ammoo shaayinillee yoo jiraatte waan ho'aa wayii barbaadii. Liifti dubbadhu. Marhaba, marhaba. Isaan isa waan san barbaadiif isaanii. Liiftii dubbadhu. Okay. Tole. Ustaaz Abdul Basit, yoo jiraattan lakkoofsa lama naa barreessa. Baabaa ol seensa. Bunni hin jiru? Tole. Liifti ka jedhu kun dubbadhu, ka mute irra jirta. Live ka jedhu. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Soddaa baga nagaa dhufte, galatoomi, galatoomi. Leenci kan mucayyoo amma du'aayii abbaa manaa Masha wal Allah. yaadne jetteeti ka 60,000 kennite Ameerikaa fi Dubaayitti wal yaadani dildila karaa kanatti gabaabsaa fi karaa duuda lukkuu goraa fi baaba. Ifni rabbiitiin dildilli isaanii hin daddaaqinii. Amiin. Ifni rabbiitiin jaalalti jidduu jara lamaanii hin sutinii. Amiin. Amiin yaa Rabbi. Ifni rabbiitiin lazzaan isaanii dabalamuu malee hin hir'atin, jidduu isaanii imaan barakaa qabdu haa yaatu bi'idhnillaahi alkariim. اللهم صل على محمد وسلم. آمين يا رب. اللهم أت به دفي يا ربي ولتنا فيه. Tole. اللهم آمين يا رب، آمين. Live dubbadhu kaa. يا رب، آمين. Guest ergan, Abdul Basit, guest ergan. Live. Jala jirtanii? Namni live jettu kun si buusa waan dubbatta. Dubbataa jira bar, network na fakkaate, dubbadhu laa. Guest guutee hin mul'atu, dafee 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 lakkoofsi. Mee guest ergadhaa. Asiin na didee guest guuteera na fakkaata. Guestiin guuteera, lakkoofsa lama barreessaaranii eegame. Guest wayitu hin guune, bakka lama duwwaa jira. Ka jalaa guest jalaa jalaan. Dhiifama wajjin, asli nama biraatu asirra ol bahee waa dubbachuun saalfatanii maqaa abbaa keenya Sheekh Abdusalaamii fi galchaatti obboleettiin tiyya takka akkasii du'aa'ii godhaa fi ajjaa qaba jette. Dhibdeen si haa saalfattu jedhiin. Balaan si dhugin Sagaleen jedhiin. kiyya jiraa? Amiin. Deegaa Amiin fi jedhe, amiin hiyyummaan jedhe. si daffarin jedhiin. Amiin. Waan an jedhu hin dhageettu. Akkasii yaada wayii qabdi hedduu takka. Amiin jedhe mucatti. Ni gafla aayillee jetti, du'aa'ii godhaa fi inshaallah. Jedhi, amiin jedhi. Hin dhagaa. Jedhi kaa. Balaan si dhugin jedhiin. Amiin. Eegaa fi hiyyummaan karaa ati baate hin bahin jedhiin. Amiin. Rakkoon dhukkuba jedhamtu si bira godaantee aafiyaan bakka haa bu'u naa jedhiin. Waan ati rabbiin jette hunda argata rabbi si haa godhu naa jedhiin. اللهم صل على محمد وسلم. Akkasi. Eenyuun galchaa jettan? Asli mee Abdul Basit nama jedhamu, Sheekh Abdul Basitiin ol baasi, waan iyyachuu Basit nama akkaataa jedhu. barreeffata. Abdul Basit nama jedhu. Moderator hin qabdanii miree man galchina. Na dide, ani ol harkisnaan maal akka ta'e hin beeku. Yoo guest keessa jiraate malee nama biraa harkisuu hin dandeenye ani. Lakkoofsa isinii haa barreessaniire. Ee, Abdul Basit lakkoofsa barreessime. Sheekh Abdul Basit. Mee lakkoofsa 8 barreessaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaa nuuf walchaa turuu kiyyaa fi Abshir, abshir. sagantaa Abshira. Akkam jirtan, nagaa? Nagaa baabaa kiyya, sagantaa tana fakkaattu sagantaa olmaa irra turree gara zubiitiin akkana of hirkitan abdii qaba. Inni agarra qofa rabbii kanaa tana nama ol baasitti yaa'u. Lakkoofsa abaaboo darbi, asli abaaboo darba si dhufa. Maqama Abdul Baasit jedhamuun argine lakki. Abaaboo. Mee Ustaaz Abdul Basit lakkoofsa barreessa, namni lakkoofsa yoo jedha isa barreessa, akkam gootarree? Homaa rakkoo hin qabu, hayyee. Aga jijjiirra nu dhuftu namni biraa kan iyyataa jirtan iyyadha. Qamaamni tokkocha egaa ooluun. Warra barreeffa lakkoofsa tokko barreessa, warri dhiyyaa barbaadan seenaa guest seensaan kama ta'e haa ta'u, rakkinni yeroo akka isaan dhufaniifu. Abdul Baasit namni jedhu kun anaan Akka ta'e. Milkii laallatu waan jirtu khayriirra laallannaa naallee khayriidha. Boona, boona ol harkisaa iyyee. Sagaleen kiyya dhaga'ama? Asli naa kennita moderator. Ee, dhaga'ama. Boona. Assalamu alaikum warahmatullahi Yoo wabarakatuh. si.